بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fayyaa dee'a. Sinaa milkeessu. Sinaa barakeessu. Yaa'iba taraaraan barakatte. Rabbi isin barakeesse. Asii dura gaaf tokko as dhufne, tokko tokko beeka. Gaafas Haajii Mahammad irra qara'uudhaaf dhufne. Gaafa xiqqasho rakkoo takka jira, rakkoon biraallee tokkoon maal jee saboogaa namayyu eegaa isiniin jedhani, eenyu eenyurraa eeydanii isin hoggaa eegaa isiniin jedhan kana kabiraatii miti. An amma jiraatullee hin beeku. Akka liqambannu dhaame hedduu durasaa eegaa nun jeejeen kabiraatii miti. San cufaa kottee gandi cufa darasaa ta'e. San bira kotee hawaasni biyyaatis barataa ta'e. Alhamdulillah. San cufa nurraa kochiisee kun haawwan kitaaba gubbaarraa hamma jalaa baasu jiran, amma ganama sanumaaf dhaggeeffachuu jirra. Ka barbaannus sani nuti. Ka barbaannus haawwan akkasi baasuu sani. Gaafa duraa haawwan raqaayaa baasaniituma sadaqaan isin geessii jedhaniini, warri baratu hundaa ka ilmii waa takkatti hin himin yaa'uu turan. Haa galatoomu isaanilleen. Waa takka hamoynuu dabalus akkam jedhan, suguduma yoo tumtee huuni milkooytaa. Kaanis qoraan cabsuuf namni qoraan mawluudaa cabse ni milkaawaa. Kaanis maal jeeniin, shamarranis suguda jedhanii yeranii tumanii hoggaa achi galchan qaalii maagaaleffatanii. Namni Rabbiin garana jira, Rabbiin ka akkamii, Rabbiin tokko moo lama, Nabi Muhammadii fi Rabbiin maal walii fakkaatanii, namni itti himu hin jiru. San cufaa Rabbiin nurraa dabarsee ka kutees kute, isin hammi dhaqqabattan barnoota xiqqa jabaattan. Warra baratee barsiisu Rabbi isin haa godhu. Isin warri qaaraa fuudhee qaariima nyaachisuu qabame, maaliif nyaachifnee reeddaa akkam irraa harkachuu qabnaa? Sheekaa keenya kana maal irraa hambifannaa? Inni nu wahi baratuu dhufe, wahi biyya tana dhufe, warra yaadu Rabbi isin haa godhu. Faayidaan guddoon maali? Wanni qaaraa baafnu irraa barachuu. Ijoollee barsiisu mana keessatti. Ebiyyuu haati manaatii yeroo takka irraa barachu. Abbaan manaatis irraa qaree barachu. Barcaa qofa namaa raabsuun gahaa miti. Sadaqaa waannachuun gahaa miti. Dukkana akka inni ifii keessaa bahu arma dhufee isin innis bahuu ni feetan moo hin feetan? Ni feetaniimi warra dukkana keessaa bahu Rabbi isin haa godhu. Laala amma iftiin akka biyya tana jiru odoo gaafa duraa san gartani tokko tokko amma ni beeka. Waan nuti biyya tana mudanne laal, gaafas suuta dhoysaa warra qawwee dhedheertuu qabu tokko jira. Qawwee san maqaan isii takka mishir jedhaniin, takka maal jedhaniin, suuta laallee mastaawaqaa nu gaafatu hin beeknu jennee haloo jennee suuta hannan bira kutoo turre. Sajuma Rabbiin dhabamsiiseeti bulchaan aanaa dhufee kun du'aa isinii godhee, Rabbi isin haa milkeessu. Milkii milkii olii Rabbi isin haa milkeessu. Sheekh Nuureen arma yoggaa keenya kana asit dhagaa ta'uu fi mihaa barsiisee nama isin godhuuf waan biraatiif isa gabbaruu fi sii miti bakka takkatti. Akka warra hadiraa kasii duraa sanii fi sii miti. Rakkoo isaa qofa eegu akka isin barsiisu. Rakkoo mana isaa eegu akka isin barsiisu yaada malee. Gaafa isin barattanii sheeka taatanii bakka tana geessanii akkasirraa dhaabtan, rubbamaa hawaa takka takkaa diini waliin arkinii jira, hadheebuun fixxee ajaa'iba tahe achi geessuunis ni mala, akkasi quba qabaadha. Sheeka bishaan hayyuun bakka takka taa'uun qooda isaaniitii mitakittii tana laale keessaa yaasa saammachuu qabdanii. Sheek Nuuree saammadha, saammadha. Laala amma Sheek Nuureen dardaraa kana. Saammadha. Hamma humna qabdan kana Sheekh Nuuree saammadha. Hidha geessanii mi boo? Dhiiroo nu duraa fuudhuu deemaa isin keessan dhufini saammadha isin hin jenne. Hayyee akkuma isin dheebottan kanatti ka dheebuu ifaatee jira. Dheebuu Rabbi isin haa baasu bahu jirtanii dhihaattanii mata matatti ganda majliisa dhaabuun ni mala Sheekh Nuureen ganda kanaaf barsiisee. Gaafa barsiise bakka biraatiin seequu isinii sayyima kun hin ooltan, ammoo rifatina abboo akkana isin hin jenne, jabaadhaa jechuu jenne, waan biraatiin himi. Balaa Rabbi isinirra haa qabu. Isin haa milkeessu. Ilmoo dhabe Rabbi ilmoo haa kennuuf. Sheekh Nuurees bira Rabbi haa guutu. Isinillee warra irraa baratu Rabbi haa godhu. Sheekh Nuuree qaraatiin dhaabbachuun qabdu soomana jim'ata maarree maarreen hin jiru Sheekh Nuuree bira har tokko hin deemu armata manguddoon cufa matatti irraa qaraatee sheekha ta'uu qabdi. Sheekni duraan lallaale kaan dubbii hin qabu baratee isa bira kutee bootaa tana qabu qaba. Isinis saawwan barachuu jirtanii barnoota keessan itti hoo qabdanii qaraatee asit dhaabne darasaan way barbaadde ta yaatee isin bakkatti yaatan ni qabdanii way qabdanii duuba ni dhaabdanii darasaa yoo dhaabdee hafuura baafatu warra isaanii laaluu deemte isinoo ni dhaabdanii dhaabuun qabdan jechuudha. Akkallee dhaabuun qabdu darasaanis isin duwwaa dhiiftee guutuu yaa'uun qabdu wal hambiiftee hammi isin barsiisus jiraatuudha qabaa. Isinis barnoota itti fufuudha qabdanii barnoonni jabaan isin amma baatii heexoo shaabaan jantanarraa qabdanii ilaa ramadaan shawwaala isin qofaa hubannoon irra gaafa duraa ol keessa sheekarraa baranna jenne har'aa barnoonni isin qofa ta'uudha qabaa ta'e mun taane isinii ni tahaami aamiin jettanga Allahu akbar itti jettanga balaa Rabbi isinirra haa qabu warra baratee barsiisu Rabbi isin haa godhu. Dukkana ajaa'ibaa ta gaafa duraa asi keessa baane takkaa jilaasan isinirraa deemsisuun alhamdulillaahi. Warra Rabbii galata galchuu Rabbi isin haa godhu. Nullee warra galata galchuu Rabbi nu haa godhu. Muree Rabbi nu haa cimsu. Gurbaa akkasaa Rabbi haa kannu. Tan akkasaa teessanii tana Rabbi haa kannu. Rabbi haa horsiisu. Alaa mana guutu ilmaan isaa haa guutu. Isinillee warra irraa baratu Rabbi haa godhu. Zalaala marma nuu ta'u kan odoo hin jenne saammachuu qabdanii warra waa hammatu isin haa godhu. Halkanii guyyaa warra hafuura hin baafanne Rabbi isin haa godhu. Hamtuu Rabbi isinirra haa qabu. Biyya tana biyya quufaa nu haa godhu. Bulchaalee keenyaa nagaa nu haa godhu. Guutuma biyyaatu nagaa nu haa godhu. Ka fayyaa hin qabne Rabbi haa caafiyu. Ka waa dhabe Rabbi itti haa kennu. Waan olii malee waan gadii isinirra haa qabu. Milkii malee milkii dhaba Rabbi isinirra haa qabu. Quufa malee beela isinirra haa qabu. Wallaala isinirra haa qabu. Wallaala keessaa bahu jirtanii warra boodan deebine Rabbi isin haa godhu. Warra dura deemu malee boodan deebine Rabbi isin haa godhu. Warra mata hajjuus Rabbi isin haa godhu. Ramadaan kana egaa Rabbi nu haa hafu. Warra Ramadaan kana Rabbi hafiini keessa dalagatu Rabbi nu haa godhu. Walumaan warra Rabbi warra milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Hamtuu nurra haa qabu. Kheyrii waliin nu haa qabu. Warra wal dheegee nu haa godhu. Warra wal jaalatu nu haa godhu. Amni hunda Rabbi nu haa laaffisu. Laga cehu bishaan isin haa godhu. Masnuu ajaa'ibaa Rabbi isin haa godhu. Magaalaas nagaa nu haa godhu. Walumaanuu nu haa milkeessu. Balaa nurra haa qabu. Nagaan rooba kanaan Rabbi nu haa roobsu. Subhaana rabbika.